Duniyaan maal jetti kan sila akka amma keessa jiru kana keessaan nagahee anaa miti ani isumaatu naan barbaade malee ani ilmaa hin qabu jetti ani ilmaan kana hin hiraarsinuu mee gama kiyyaan hin ta'ini jechuuma fin ta'aa jira malee waan biraatiif ta'aa hin jiru. Inni narraa deemee kan naan je'uun ilmaanuma keenya kanaa hin hiraarsinuu ijoollee tanaa jeetuma malee obsee mee haa gama kiyyaan hin ta'ini mee kanatti beektumaan osoo mucaa isaanii kanatti illee kalee akkasitti himee ture. Akkasitti inni naannolee kunoo harki keessaa qabdaa mucaan kiyya fuudhamuudhaas waan akkanaa kana naan jaayette akkasitti duba ani ilmaanuma kiyya kanaa jechaan obsee ta'aa jira jettee dubbatti isiin amma garuu maaliif rakkinni isaanii kuni wal dhabdeen duraan akkaataan waliin deemamaa ture dogoggorri silaa inni uumama ilma namaa kana jidduutti akka fedhe taatu dogoggorri ni uumama egaa dogoggorri uumame dogoggora walii kana sirreeffachuun waliif beekanii dogoggora waliif irra kutuun barbaachisaadha. Haa taatu garuu inninis yoo lolee akkasitti isin wal ararfachuudha qabanii wal ararfatanii yoo waliin jiraatan bareedaadha. Maaliif arraan tana micciiris hedduutu akkatti gammadaa jechuudha. Jarroonni silaa warreen isaan kanaaf gammadaniitu hedduutu jira. Arraan tana isaan wallabuuni namoota hedduun akka isaaniif gammadan urjiillee dabalatee jechuun warreen silaa isa kana irratti maaliif duniyuma irratti maaliif urjiidhaan fuune sababummaan isaan dubbii duraan itti kaasanii mana wal baasanii kana waan tureef akkasitti dubama inninis bikkatti dhugaa qabus bikka dhiira biraa mana fiduu sanitti dhugaa ni qaba. Bikki takka takka ta dhugaa itti qabu ni qaba jechuudha. Maaliif dhugaa itti qabaachuu ni qaba haa taatu haadha mana isaa tana eega dogoggortee hoo ganaa waan akkanaatiin deebiin jechuudhaan gorfachuun misirra jira jechuudha. Haala sanii yoo waliif beekanii irra waliif dabbiranii waliif ofii godhan waliin barbaachisaadhaan jaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.